Ammoo ka warra Filistiin san. Jaaluut kuni nama jabaa, namni maquma isaa dhaga'uun sodaatu. Israa'el maquma isaa yoo dhageesse gaggabdu. Nama akkasii ture Jaaluut kun. Jaaluut hedduu Rabbitti uumee beek ilaa aduu irratti. Jaaluut hedduu itti uume. Jaaluut takkaan dhiifnee beek numa jira. Waqaaluu jaan. Laa xaaqata lana al-yawma bijaaluuta wa junuudihi. Asii galee aboo nuti Jaaluut wajji waaqa humna Jaaluutiin lol nuti waan qabnu jedhaniin, amma bishaan dhuganii fashalaniimi, humna Jaaluutiin lollu nuti waan qabnu jedhan. وقال الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم ملاقو الله، warri garayyutuu Rabbi keenya wajji wal qunnamna jechuu dhugoomsan, tuuta xiqqoo san taa bishaanirraa hafte sun maal jedhan? كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Heddu tuutti xiqqoon tuuta guddoo injifatte gargaarsa Rabbiitiin subhaanahu wa ta'aalaa ja'anii uf jabeessitu tuutti hangi bishaan hin dhugin sun. Warri bishaan dhuge laa xaaqata lana al-yawma bijaaluuta wa junuudihi jedhan, hin dandeenyu nuti jedhan. Jaaluuti nama nuti beeynu maree keessa nu kaata, nuti Jaaluuti eenyu danda'a? Jaaluut akka aspirootti nu liqimsuu ta'a, hin dandeenyu jette. Kaana Jaaluut lolli walin dhufee beek. Jaaluut illee guyyaan isaa dhume, gaafa garii ni dhuma yeroon namaa kunii beek. Haguma tokko dhiibda malee yeroon ta'e ni dhumti. Urjiin Jaaluut kanaas arra bu'uu deemti. Jaaluut kun kan Israa'el manaamallee yoo rafte isa gartu. Baarayitu. Manaama keessaa baarayitu. Arra walit dhufan, gama duulli walit dhufe. Amma Jaaluut kuni, Xaaluut kuni waraana hanga qabu san fudhate, Jaaluuti walit dhufan. Yaxlubul mubaaraza, xabiyaa duulli gaafa sanii irra guddaan isaa humnumaa fi seeyfii waan ta'eef rasaasa wajji waliin qabatu. Hogga duulli walit dhufe dura jabaa ufii kennatanii, atis jabaa kee kennadhu, atis jabaa, halmi mubaariziin jedhanii nama sadii afur akkana walitti ilaalan, kamtu kam injifataa. Inni kun Jaaluut kun nama isaa ba'uu barbaade. Amma ormi sun tokko sodaa isaati, namni as ba'ullee hin jiru beeku. Namni mee naa as baatan jennaan, mucaan xiqqaan tokko amma Daawud jennu kana ta'uu deemaa beeku. Ka nama kana keessaa irra xiqqaadha. Lola keessa seenuu kan dandeenye seerattuu daa'ima, namtichi xiqqaadha. Duulullee silaa haqan godhatu. Kanumaatu ittichi ba'ee bara. Namtichi akkanuma laalee, yaa dhiiroo, har'a maalumaan mun yaaboo sabiyyii shafaa garam deemti jee, yaaboo sabiyyii shafaatu, yaa shafaa, yaa shafaa, garam deemta jee. Dhugumaa beeki, isarraa mucaa xiqqaa beek tu. Waqala lahu irji, aboo deemfirraa deebi'ati, fa inni akrahu qatlak, anni an cubbuudhaan si jeesu ni sodaadha jee, tuni cubbuudha jee, daa'ima kana jeesu ilmaan qabna, aboo deemfirraa mucaa jee. Qaala, mucaan maal jee? Walaakinni uhibbu qatlak, ani immoo si jeesuu fedha jeen. Ijoolleen gariin nama aarsitii beek. Ani immoo osuma ajjeesuu barbaadaa jee. Aboo mucaa sabiyyii shafaa, nurraa deema si'ati, namni biroo haa dhufuu jennaan, ani immoo si jeesuu barbaadaa jee. Hoggaa kana firraa gaa ega jee, haa mokkoru jee, naa mokkoru jee ni bara. Miskiina, miskiina Jaaluut. Koo mokkoru jee gaa, ega akkas taate sabiyyii shafaa, amma shafaa si goonaa jeeni. Subhaanallah. Faqatala Daawudu Jaaluut. Daawudummaan xiqqaan kun gargaar Rabbiin waa dalaguu deemaa beek, Jaaluut kana ajjeese. Qabsoo waliichi bayan tanatti Jaaluut du'ee bara. Hoggaa Jaaluut du'e waraanni isaanii baqate. Dubbii birooti beeku. Jaaluut du'u jechuun dubbii birooti beeku. Mooraalii, hamilee waraanatiif dubbii jabaa beeku. Ammas waraanni aslumaa lolchiisan du'u jechuun dubbii hamaa beeku. Namni biroo dhumuu wayya. Lolchiisan taruma duraatiin du'e jechuun waraanni sun khalaas. Bakka dhabe jechuudha. Eenyutu ajaja? Ajajaan du'e jechuun dubbii badaa beeku. Takkittuma duraati yoomitti ichi deemtee lolli wal afaan jira, eenyu bakka buuftati yeroo kanatti? Eenyu bakka buuftee bakka kana qoybuu dandeessa? Hin dandeessu, ni cabxaa beeku. Lolchiisan taruma duratti hoggaa du'e waraanni numa baqate. Fahazamuuhum bi'iznillah. Ummata cabsan. Waqatala Daawudu, Jaaluut ajjeese. Wa aataahu Allahu mulka. Mootummaa guyyaa kana fuudhuu ta'a Daawud kun amma. Mootummaa silaa Xaaluutiitu duulchisu jiraami. Mucaan kun amma as bahuu ta'a, har'a ajaa'ibni dhufuu deema kanarratti. Nama Jaaluut ajjeese. Rabbi harka isarratti kuni namuma ajaa'ibaati. Munzu zaalika alhiini, guyyaa sanirraayi maqaan Daawud warra banii Israa'el keessatti maqaan Daawud ol ka'e. Ilaa ammatti Daawud isaan bira kabajamaa beeka. Haga ammatti warri amma jirulleen Daawud daliilfataa beeka. Kanumaan amma biyya azaa godhu kun. Egalee Daawud isaan bira jabaa ture. Gaafa san halaaka irraa, diigamiinsa irraa oolche. Oduun isaa watataaba'at intisaaraat, duulli immoo ajaa'iba, nasriin wal duraa booda nasriin argachuu seenan. Duraan xiqqaatanii caphanii fashalan. Fajtama'a banuu Israa'iila, banii Israa'il walitti dhufanii, Xaaluut kunis ni du'e. Baaya'uu haadha al-ghulaama al-fataa, Daawuuduma kana ahdii godhan. Maal ta'e amma? Daawud malika ta'e. Aman umriin isaa gaafa san ama 30. Yeroo amma gaa amma zamanni deemee deemee ama 30tti malika ta'e. Ummata fi jidduu jiraatee hakama beeyna sha'bii bil adli, adlii dalage, haqa dalage, wal qixxeesse nama. Wasaasahum bil musaawaat, ni hooggane nama wal qixa ija takkaan laalee, ahkaama Tawraat hujitti hiike. Tawraat harfii harfitti hujitti hiikee, ilaa an awha Allaahu lahu bizzabuuri, oduma inni mootummaa tana keessa deemaa jiru Rabbiin nabiyyi godhee zabuur kenneef duuba. Nabiyyummaa irratti dabaleef. Sigalee am achii wali qabate. Lammaa balaga Daawuudu min al-umri 40 sana, Daawud hoggaa amata 4 gahe, amata 40 masii galee, amata 4 gahe, amata 40 gahe, Rabbiin nabiyyummaa dabaleef mootummaa san irratti. Duraanuu mootii ta'ee jiraami, nabiyyummaa kenneef. Wa arsalahu rasuulan ilaa banii Israa'ilitti erge. Zabuur kenneef. Zabuur kun gorsa qaba, waan qalbii nama jiisu qaba, zikrii qaba, jeekkaras qaba, waan zikriitis. Wa aataahu Allaahu al-hikmata wa fasla al-khixaab, dubbii murteessuu Rabbi Daawudii kenne. Haqaa fi baaxila adda baasuu, namni wal himatu isa bira dhufee daqiiquma takkatti cubbuun eessa jirti, hayni eessa jira, fasla al-khixaab Rabbi kenneef, kennaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Daawud kuni hedduu sagalee bareeda. Jamiil al-inshaad, waa ju'uu beeka. Hatta asbaha yudrabu bihi al-mathal, fakkii itti godhatan isatti, waan bareedu hoggaa argan Daawuditti fakkeessan. Sagalee bareedduu qaba, willeellee qaba sagalee. Sagalee bareedduu Rabbi kenneef. ويقال أعطي مزمارا من مزامير داوود، نبين كenya عليه الصلاة والسلام أبي موسى الأشعري isaa Qur'aana qara'uu dhagaye halkan yoggaa akkana deemu, Abii Muusaa al-Ash'arii isaa Qur'aana qara'u dhagaye. Wakaana hasana sawt, Abii Muusaan kun sagalee bareedduu qaba. Maal jeen ganama hogga wal argan? Eda qaraatii tantee dhaggeeffadhe yaa Abbaa Muusaa. Laqad ucxiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawud. Sagalee bareedduu, sagalee warra Daawud Rabbi sii kenne, ta Nabi Daawud jee. Sagalee xiqqoo malee sagalee namaan fakkaanne. Sagalee meeshaa wali qindeessan fakkaattu. Sagalee saniif. Kana Rabbi Nabi Daawud kenne. Abi Muusaan maal jee? Yaa ergamaa Rabbii, na dhageessee jirtaa jee. Qaraatii tiyya dhaggeeffatte? Ee, eedan si dhaggeeffadhe bar. Qaala law alimtu annaka tastami'u li. Silaa na dhaggeeffataa turtee beeke. Irran bareecha wayin bareechee ujaarranii un bareechinee ubar jee. Silaa isintu dhagayaa beeke ajaa'iban godha jee. Mazii galee. Sagalee waan bareedu hunda hogga fakkeessan Daawuditti fakkeessan jechuudha. Sagalee bareedu Rabbi kenneen. Kaana Daawud idaa qara'a zabuur, hogga qara'e shimbirroon hin barartu, allaattiin hin barartu, hundisii dhaabbatanii wajjiin sagalee isaa saniif jecha dhaabbatanii waan san dhaggeeffatan. Bareedumina waan sanii, sagalee isaa san allaattiin bararuu hin dandeessu. Ammasii galee, wataqifu ala al-ashjaari, mukarra dhaabbatanii, faturajji'u bitarjii'ihi, qaraatii isaa san wajji deebisan jala, akka bowwaan leyni, bowwaan oguu namni sagalee jee nama jalaa deebisu, akkasi sagalee wajji deebisan. Watusabbihu bitasbiihihi, wajji faarsan. Wakadhalika aljibaalu, gaarrilleen akkasuma galgalaa ganama gaarri wajji zeekara, gaarri dhagaan kun wajji jeekara, wajji waa qara. Kaana yaqra'u zabuura bisawtin, sagaleen inni itti qara'u takkaa gurri namaan dhageenye jedhe. Jinniin ni dhaabbatti, insiin ni dhaabbatti, shimbirroon ni dhaabbatti. Sawti isaa hoggaa agarte. Wal fixuuf dhiyaata je bineensi sagalee san irratti. Allaattiin barartu hundi bakka inni jiru san sagalee sanii dhufuudhaaf ufiifuu wal fixuu dhiyaatti jedhan. Waan ajaa'ibaati beeku. Akkana ture. Innaa sakharna aljibaala ma'ahu yusabbihna bil'ashiyyi wal ishraaq. Kunoo gaarri wajji tasbiiha godha jee bar. Gaara wajji laaffise Rabbiin, gaarri wajji jeekkara. Hamilee tayaaf isaaf. Ogenni waa qara'u hamilee tayaaf. Waxxeeyra mahshuuratan kullun lahu awwaab. Allaattiin irra wali qabamte. Waan inni jeekkaru san jalaa deebifte. Akkana ture. Walaqad aataynaa Daawuuda minnaa fadlan yaa jibaalu awwibii ma'ahu waxxeeyra wa alannaa lahu alhadiid. Shimbirroonis wajji jeekkaraa jeen. Gaaranis wajji jeekkaraa jeen. Hoggaa inni jeekkara eegale gaarri ni jeekkara. Shimbirroon, mukni, dachiin hundi zikrii ba zikrii taate. Akkasii beeku. Nabiin keenya kanaaf sallallahu alaihi wasallam zayyinul qur'aana bi aswaatikum jedha. Qur'aana sagaleen bareechaa jedha. Masii galee qur'aanni sagaleen muujiza qabdii beeku. Sagaleen bareeduun oguu qur'aanaan qara'an muujizaa qabdi. Sihiriin qalbii namaa saharti. Qur'aana laysa minnaa man lam yataghanna bil qur'aani jedhanii beeku. Waa nama kiyya irraa miti namni qur'aana akka gaariitti weeddisiin jedhan. Bareechee qur'aanan godhin sagalee bareedduun waa nurraa miti jedhanii ban nabii sallallahu alaihi wasallam. Sagaleen bareedduun kennaa rabbillee haa ta'u, ammoo namni tattaaffii godhuu waan danda'urraa waan si dhorkuu miti. Tattaaffii gootee sagalee tee tolchuu dandeessa. Ni dandeessaa beeku. Sagalee tee akkeessitee bareechuu dandeessa. Ammoo nama walirra waan san godhuu danda'uutu jira. Namni hundi zeeroo jechuudhaami. Ammoo irra dalagan malee hin taatu. Zayyinu alqur'aana bi aswaatikum. Masii galee. وكان مع ذلك الصوت الرخيم، صوت isaa akkasi bareeduu wajjin dafee qara. Ammas kuduraa ajaa'ibaa kanuma tafakkurri numa jiru Rabbiin ni laaffiseef duuba. Akkuma dachii fagoo gabrootan isaatii gabaabsu, yeroo xiqqoo keessatti waa qara'uu danda'u gabrootan fiitii kenna Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tadabburaan oduma qara'uu, akkasuma bareechee ka qara'u, التغني به على وجه التخشع sodaa. فقد جاء في الحديث خفف على داود القرآن. قرآن ربين داود ابن لافسه je nabiin keenya beeka صلى الله عليه وسلم. كان يأمر بدوابه فتسرج. Bogga bakka takka imaluu deemu fe'aa gaala jee, farda fe'aa jee, hanguma namni farda fe'ee fixutti zabuur kattama inni, hanga fardi fe'amu takkatti jechuudha. Zabuur kana qara'ee khatmii godhe. فيقرأ القرآن قبل أن تسرج دوابه. وكان لا يأكل إلا من عمل يده. Waan harka isaatiin hojjete malee nyaatu. Ni dalaga, nama hojjetu, hojjetaa sibiilaati, sibiila baysee yaasu. وألنا له الحديد. Hadiida Rabbi laaffiseef duba. Amma si galee, hadiinni harka isatti ibidda kaayee jiisuutti hin haajamu. Sibiilli harka Nabi Daawuditti qooshaa mulawwaha, qooshaa mulawwahaati. Akka namni qooshaa xap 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 beerri godhee dhibaabarra kaa'u, sibiila waan fedhe godhu akkas godha. Inni waliin maree qooshaa waan fedhuu godha. وألنا له الحديد. Qamisa lolaa tolche. أن اعمل سابغات. Kombortaa lolaa tolche, sadriyyaa lolaa tolche, akka rasaasi naman dhooyin. Asii galee, san tolche. Sibiila humna bakka humnaa akkatti cabxu godhee, sibiila bakkitti humnaa akkatti cabxu tolchee kana tolche. Gadaa sanitti kanarraa nyaata inni. Kanuma mootiidhaa damooza nyaatu akkasii beek. Mootii barsiraa malika beek, malika waan ufii hojjete sanirraa nyaata. كان يأكل من عمل يده je nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Waan ufii hojjetan keessaa'u hujiin ogummaa hujii bareedduu turte beek islaamummaa keessatti. Rizqi irraa kamturra bareeda jennaan, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam أن يأكل الرجل من عمل يده. عمل اليد kan ni beektan isa ogummaa jechuudha. Ogummaa, waan namni ogummaan dalagu jechuudha. Waan akkanaa tolchuu ta'us, masii galee, kana tolchuu ta'us, makiinaa tolchuu ta'us. Waan namni harka fiitiin dalagu jechuudha. Hujii tanaatu irra hujii qulqullii jee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Deemtee deemtee hujiin irra fitinaa taate tana du. Amma zamana keenyatti hujiin irra fitinaa hujii tana taate. Yoo meeshaa tana meeshaa fokkattuu sii tolchan. Yoo ammoo baayilamumti isaan guutamu guyyaan isaa dhufu boruu fudhatte iftaan fudhatte odoo jettuu wama sanuu jibbitaati. Amma sii galee Namoonni naannaa kana dalagu waan ogummaa jedhan dalagu garaajas haa ta'u anaatsummas haa ta'u wama fedheewu namni bakka kana dalagu namni irraa gammadaa miti. Hujii tana fokkisanii haga namni funyaanin na haa baatu jedhu takka godhan. Akkasii beeki silaa hujii harka fiitiin hujii shari'aa keessatti bakka jabduu qabdu beeki. Fokkatte huccuu hodhuu ati amma libsisa fi makiina safii jaan ormi keenya beek makiina safii miti libsi safiidha ee miskiina. Makiina safii ta'uu ni feeta ammas hin feetu baddee jirti bakki sun baddee jirti. Hujii bakka hedduu namni maqaa balleessa. Mucaan tokko saahiba kiyya ture. Magaalaa cabxuu waa dalaga. Du'ellee rabbi rahmata isaa godhu darasummaa hojii turre bee. Anaatsii waa tottolchuu bare namni gariin ogeessaa beekte magaalaa tanaa waa tolcha. Saaxina dhaabbatu kanas ni tolcha kaanis ni haaroomsa haarawas ni tolcha. Qorqoorroo waan akkanaa dalagata. Anumaa isa bira taa'u gaaf tokko wajji haasa'u jiru teenyee namittiin takka dhufte muslimallee mi bee. Mee meeshaan kiyya jette hin dhumnee jeen. Hay baay'ilama naa seenteen turre maal baay'ilamna diidda. Hay ati muslimaa mii jetteen. Shuuf namni muslimaa baay'ilama diiguu beeyti namittiin suni bee. Ati islaamaa mii jette. Masii galee. Wanni ogummaan dalagan amma mooyaan tekinik maal tekinikinnaa mooyaa moo maal jedhanii hin jiru as amma maal jedhanii maqaa isii waan san mee bareechii jee waan san maqaa ani jechuun beekne eenyu beekame maal jedhanii maqaa isii akkuma nan jee kana bakki namni ogummaa itti baratu hin jiruu siin jee as bakki itti salaxanan itti leenji'an hin seentu amma ijoolleen bakka san seenaa yoo jenna boo deema kolkolee sii dalagaa jedha akkas jaa beeku. Ee fayyaa ta'e ni beekta baraan afaan amaaraa kanan hin beekne bara. Maal abbaa isaan naa godhaan. Taakkaji. Amma bakka san ijoolleen hin seentu amma seenaa yoo jedhama namni kun hin seenu. Boodeema kana saaxina tolchuu fi dachii duguugaa oolu ayyoomiin dhaqqaba. Humaan qabu beeki miskiina. Akkanuma of tuula bara. Agabuu jira bara ammaa. Agabuu bara. Hujiin suni barnoota taphaati akka shari'atti. Deemtee muuxannoo hujii achi barattee hujii saniin gabbaatee waa hojjetuun masii galee akka shari'atti waan jabaa beeku. Irra caalaa horii namni nyaatu horii harka fiitiin dalagee jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Hin tuffatinaa ogummaa ogummaan wanni ati godaantu si wajji godaanu ogummaadhaa beeku. Amma ati biyya feete yoo deemte ogummaan tun si wajji deemti. Hojii argachuu dandeessa. Namni akkanumatti digirii goggoyduu qabatee deemu guyyuu biiroo keessa mataa dhaabee taa'aa hojii akkasiin gartuu beeku eenyu biiroo gowwaa kamtu jira ka biiroo si kennu hogga ganda dheeyse. Eenyu jira namni ijoollee gandaatu waliin geenye suni. Hojii muuxannoo maal qabdan? Gaafa Malik Faisal sheekiin tokko jidda dhayne jedhe. Afaan isaatiin naa himee beeka. Aboo garaaja ni beektanii? Laa jenneen jee. Waa harkaan ogummaa waa tolchuu ni beektanii? Laa jenneen jee. Laa egaa afaan abiyyi arabaa jidda dhaqanii beeku. Nurra lakkaawe hunda laa jennee jee. Yaa jamaa ayya shuglin tudawwiruuna nuun jee jedhamti. Duuba hojii akka barbaaddan yaa jarana jee jee. Hojii hunda laa jettan no no hojii akkam barbaaddan duuba jee. Ayya shuglin tudawwiruuna. Akkasii beek hojiin Muuxannoo hojiin harkaa hojii jabduudhaa beeki. Daqiiqaa tanarraa kaasii galmaawii baradhu naa siin jedhe. Biyya feete imali ati muuxataadha. Hojiin tee si wajji jira. Harkaa qabda. Hojii argachuuf la easy. Ee ogeessa ogummaan hojiin ogummaa shari'aa keessatti hojii kabajaati malee akka nuti ganda keessaa itti ilaalle kanaami. Kunilleen gurra si calawii si yoo ka dhageessu taate. Wakaana Daawud mootummaa guddoo kana qabu darajaa guddoo kana qabu hedduu ibaadaa godha. Kathiirul ibaadaa jedhanii ni beeku. Hedduu ibaadaa godha. Yaquumu leeyla halkan salaataa bula guyyaa ni soomana. Yaqdii juz'an kabiiran min yawmihi fi masjidihi irra guddaa yeroo isaa masgida isaa keessatti dabarsa. Fakaana dhaa quwwa, ibaadaa keessa nama jaba. Wadhkur abdanaa Daawuuda dhal eydi innahu awwaab. Rabbiin akkana jedhe, gabricha keenya Daawuud humna qaba jedhe. Humna ibaadaatii beek, humna xuunchaa qofaa miti, ibaada irratti cimina qaba, ibaada irratti jabaadha. الأيدي القوة في الطاعة جل عبد الله بن عباس، الأيدي القوة في الطاعة. وفي الصحيحين: أحب الصلاة إلى الله صلاة داود. نبينا كرجي الرجال تمان صلاة نبي داود، وأحب الصيام صيام داود جل النبي صلى الله عليه وسلم. كثير صلاة النساء أكم يا أرجم ربي ويتجانين، هل كان الراج إناتو كن رفع harka halkanirraa harka sadii ni salaata. Cinaa rafee halkanirraa harka sadiirraa tokko salaata. Soomana guyyaa tokko soomanee guyyaa tokko fura. Akkana baatii 6 soomana, baatii 6 ni fura. Guyyaa tokko ni soomana, guyyaa tokko ni fura. Guyyaa tokko ni soomana, guyyaa tokko ni fura. Akkana wajjin quwwaa inni qabu ajaa'iba goota. Silaa soomani nama laaffisee nama dadhabisa faa jedhani. Akkasiimi. Quwwaa jabaa qaba. Nabiin sallallahu alaihi wasallam nama tokko haa soomana walitti dhaabe tokkoon, soomana kan akkanan godhini, guyyaa tokko soomanii guyyaa tokko furii, soomana Daawudii jeen, soomana Daawudii kuni kana dalagadhu jeen. Lakkii, kanaa oliin danda'a jee, kanarra ka caalu hin jiru jedhaniin, qabadhu kanuma jedhaniin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mati galee ibaadaa keessatti quwwaa qaba. Waan Rabbiin Daawudii kenne addatti nabiyyootarraa gaara wajji laaffisee gaarri wajjin jeekara. Innaa sakharna aljibaala ma'ahu yusabbihna bilcashiyyi wal-ishraaq. Taakka lammada tarjii'u xayri ma'ahu kullamaa qara'a az-zabuur waxxayra mahshuuratan kullu lahu awwaab. Dhugaa inni zikrii Tooraat qara'u shimbirroon sagalee jalaa qabdi, sagalee isaa san deebifti jechuudha. Akka bowwaan hoggaatti sagalee jette sagalee san si deebisu, akkasi sagalee tana wajji deebisan. Kabiroo immoo mantiqa xeyri Rabbi barsiise, haasawa shimbirroollee beekan. Masii galee waan akkanaa qaba. Sibiila Rabbi laaffiseef, wa alannaa lahu alhadiid, sibiila Rabbi Nabi Daawudii laaffise, addatti Rabbi kenneef waan kana. Kana lolaa, وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم. Huccuu lolaa rasaasni hin dhooyin, ta xiyyitiin hin dhooyin, ta goraadeen hin dhooyin ka jedhu. Nabiyyummaa biraan daree mootummaa abbaan fedhen ka jeellee ta argate. Hikmaa kenneef Rabbiin waan ajaa'ibaa, وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب Rabbiin isaa kenne. Qissaa kijibaa tokko ture Nabi Daawud irraa kaayamaa ture, qissaa warra Banii Israa'il jedhaniini. Daawud waa'ee isaa dubbadhu gizee malaayikoota tokkotti erginee, إذ تسوروا المحراب kajuni beeytaami Qur'aan. فدخلوا على داود ففزع منه. Masii galee Nabi Daawud hoggaa amma taa'ee jeekkaru kana guyyaa zikriif kenne zikruma godha, namni biroo itti dhufa, nama haajaan geggeessu. Guyyaa san guyyaa zikrii godhu nama haajaa tokkollee hin geggeessu. Guyyaan zikrii guyyaa zikriiti, guyyaan ummataa guyyaa ummataati. Guyyaa zikrii akka namni ittiin seenne. Amaatiif abshir, waanumaa nama godhullee yoo kufellee kaameeraa balleesse malee. Masii galee amma maal ta'e? Namtichi kuni yeroo kana keessatti isaa jeekkaruu jiru, malaayikaan asumarraan itti seente. Wannuma gubbaan ala wardiyyaa jiraami, asumarraan qab qab jedhaniituma asuma Daawwit bira bu'an. Ni rifate Daawwit. ففزع منهم jee Quraanni beek. Waan santu Daawwit rifachiise. Maal jette tuuti tun amma deemte? Nabi Daawud qissaa kana isinillee dhaguun ooltan, qissaa kijiba wayii tokko jira, qissaa Israa'eliyaat jedhanii hedduu nama rifachiisa, waan fokkataa wayiiti. Hedduu ambiyaa eeybeessa jarri kun, ambiyaa arrabsitii, ambiyaa eeybeessitii, ambiyaa maqaa balleessitii, ambiyaa irratti olola oofti. Tuuta akkanaati, tuuta falfaltuu wayiiti. Nabi Daawud kun nama tokko, abbaa waraa, boolisa, askara wayii, abbaa waraanaa tokko qaba. Namticha sanii jaartii bareedduu takka qaba. Jaartii bareedduu san Nabi Daawud jalaa fudhachuu fedhee namticha san waraanatti ergee akka du'u godhee, hogga inni du'u jaartii san jalaa fudhatee jedhanii bar. Hedduu hedduu fokkataa beeku. Nabiyyii Rabbiin akkasii faarsu santu amma beera namaa kotaasisaa beera namaa. Eessa walitti deemu wanni kun? Ambiyaa fi beera maaltu walitti fide? Amma sii gala. Qissaa fokkataa kana duula ergee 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 namtichi ichuma du'ee jaartii isaa san inni fuudhee jedha. Wanni kuni kijiba akka ta'e, wanni kun soba kitaabni warra banii Israa'il odeeyse, sharhiin tokko tokko warri kitaaba Qur'aana sharra'u kanummaan Islaamaa kunu wanni sun waan wayyaa se'ee warri kunis kitaaba ofii keessa katabe. Kitaabonni amma qissaa kana qabu tafsiiruma Qur'aanaa ta'ee qissaa kana qabuutu jira. Masii galee warri kuni wanni kuni waan olola ambiyarra kaame waan bareedaa akkan ta'in hoggaa qissaa nabi Daawud kana haasoynu namni beekuu qabaa. Ibnu Kasiir qad zakara kasiiru min almufassiriina qisasan wa akhbaaran aksaruhaa israa'iliyaat. Ibnu Kasiir akkana jedhe rahimahullah, nama hedduutu waa'ee Daawud kana irratti qissaa adda addaa dubbatan, hedduun si oduu Israa'il, wa minhaa maa huwa makzuubun, gariin soba, taraknaa fi kitaabinaa qasdan, kitaaba keenya keessatti illee katabuu jibbinee dhiifnee jedhe. Ibnu Kasiir akkana jedhe beek. وقال البيداوي وما قيل إنه أرسل أوريا مرارا إلى الحرب وأمره أن يتقدم حتى قتل والنجوسون بهتان جل صوبة علي بن أبي طالب من حدث بحديث داوود على ما يرويه القصاص jaladtuhu 160 jaldaa jedhe Aliyyi. Aliyyi akkasii jedhe. Namni akka amma warri qissaa odeessu kanatti oduu Daawud odeessu 160 isa garafa jedhe. Shuuf gaafa Aliyyillee beekee jira waan kana jechuudha. Waan turaa beeka. Kitaabuma warra durii odeessaa beeka. Egalee amma haddiin isaa sani jedhe. Li'annahaa fi haqqi nabiyyi min al-anbiyaa. Qissaan ammoo isaan amma walitti fakkeessuuf akkasitti cinqaman sun ka Qur'aanni dubbate wahal ataaka naba'ul khasmi iz tasawwaru al-mihraab kanaa beek iz dakhaluu alaa daawuuda fafazi'a minhum qaaluu laa takhaf khasmaani bagaa ba'dunaa alaa ba'd. Hogga Daawuditti asiin bu'an rifate, hin rifatin jedhaniin. Tuuta lama ta wal moromte, wahirra wal moromne, wama san akka nu jiddutti murteessitu barbaanna, haqaan nu jiddutti murteessi, wahdinaa ilaa sawaa'i siraat jedhaniin, karaa sirriirra nu kaayi jedhaniin. Jarri tuuta lama ta wahirratti wal dhabnee jedhan. Inna haadhaa akhi lahu 99 na'aja, obboleessi kiyya kun hoolaa 99 qaba, ani immoo hoolaa takkittiin qaba. Maal sii gootii mi takkittiin tuni? Kiyyuma kanatti as dabalii tiyya haa 100 guutu, takkarra dhaba wayya, ati firraa tawakkali jeen. Kun maal namni akka garaa jabaatu rabbi jee ittichi ida'uuf qaba malee takkittuma sanuu as fidi, wanni takka galee waa dhume, amma sii galee wanni takka galee waa dhume, gamana dabalii tiyya sanatti tun haa 100 guutu, ati baafadhu jeeni bara. Amma sii galee akkana naan je'ee Wa'azzanii fil khixaab, na injifatee jeen haasawa keessatti, namtichi afaan jabaata na injifatee re'eetii tiyya dhabuuf deema. Mee dubbii tana nuu laali jeen. Nabi Daawud osoo fatanaa beek, osoo deebi'ee namticha himatamaan gaafatiin, silaa himataa fi himatamaa jiraa beek. Amma kun himateemi, hayyee ati akkam jette? Wanni kun gara himatamaa deebi'uu qabdi. Oduman deebisiin laqad zalamaka bisu'aali na'ajatika ilaa ni'aajihi. Si miidhe jeen. Kami nami re'eeti miskiinti re'ee takkittii qabu. Dhugumaa beektu dubbiin nama buttii bar. Kami nami 99 qabu miskiina re'ee takkittii qabu, hoolaa takkittii qabu. Hoolaa takkittii san irraa fuudhaami si miidhee jeen. Irra hedduun nama waliin makatee waa wajji dalaguu sheer godhu kun la yabghii ba'duhum alaa ba'din, hedduu rakkoon isaanii wal miidhan jedhu. Wanni wal daya jedhan, wanni sheer jedhan, wanni wajji hojjetan nama tokko tokko rabbi rahmata godheef malee wal miidhanii je. Masii galee wal miidhan jeen. Illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati, na warra amanee haqa eeggatu, wa qaliilun maahum, isaan ni hun jiran wama xiqqoodhaa jee. Daawud murtii godhee jara kana adda baasa. Qissaan kun kana ture. Kana fuudhanii re'ee na'jaa jechuun kun dubartii irrattis ni dubbatamaa jedhan. Hoolaa qofaami, dubartiinis irrattis jechuun kun ni dubbatama. Kana asii harkisanii Daawud jaartii 99 qaba, ta miskiinticha waraanaa san irraa fuudhee 100 guuttatee miskiinticha san lolatti ajjeesee je'amee ololatti deebi'ee maqa balleeysa nabiyyii sanii tahe, wanni suni akka sirrii hin tahin jechuu gabaabdutti. As oofine jechuu oofne booddee muummeen dubbii kana. Qissaan sun qissaa sirrii akka hin ta'in. Maaliif Nabi Daawud fastaghfara rabbahu wa khara raaki'an wa anaa maalirraa istighfaara godhe? Maali rakkoon? Waa hedduutu wanni bakka kanatti argame jira. Tokko, odoo himataa fi himatamaa dubbiin eessa jirti jechuu hin laaliin murtii laatuun tokko, lammada tuuta asirraan cabsitee mana isaa seente san akka isiin hidhaa hidhamtutti yaadee ture. Masii galee namni teessoo mootichi taa'u daffare kun mattaa saraan labbatee waan jiru gartee. Kana hokkaraa ee miskiina wallah. Akka wilii waan akkanatti hin deebine astamaarii qixaata. Jarri kun argatu qaba jee itti ilaalee ture, booda immoo oga jarri haasawe dhugaa argee dhiisee waan san. Fastaghfara rabbahu wa kharra raaki'an wa anaab, obboleeyyan nama rakkatee deemutti karaa malee yaaduun kiyya bareedaan turre jee, yaa Rabbi na araarami jee sujuuda bu'ee Rabbii isaa kadhate. Hagana dubbii wanni jiru. Dilli ammoo sheeka akkasii ambiichisan maqaa olii gad xureessan sun waan tokko ka olola waan bakka hin qabne yoo jibbannarraa burqu, tuuta ambiyaa qalaa turte, tuuta ambiyaa godaansisaa turte, tuuta ambiyaa azzabaa turte sanirraa qissaa argame. Khabiirri keenyas himaatuma ture beeki qissaa kana. Sharhiin nuti Qur'aana ogga qaraanu sharhii saawii maarroo shariin kuni qissaa kana qabatu. Dur bar Qur'aanuma qara'uu jechuun qissuma himuu bar, tafsiira namni tarjamaa tafsiira kana irratti hin xiyyeeffatu, qissaa kana dura sababaa nuzuulatii fi sababaa qissaatii fi kanaatu fardiidha. Qur'aana irraa qissuma kana himan. Kanaaf wanni kana hundarra nama ajaa'ibu ulamaa'iin islaamaa osoo hin hubatiin waan san akkanumatti fuudhanii wanni sun ummata gidduutti beekamaa ta'uuf jecha kitaaba ofii keessa kaa'uun bareedaan turre jedhaniin. Nabi Daawud alayhi salaam guyyaan Rabbii ga'ee caasha 77 sana, amma 77 jiraatee san booda du'ee awwaalame. Biyyi isaa biyyuma itti inni ergame, biyyuma Beetal Maqdis tanatu. Gahee guddaa nama Beetal Maqdis kan keessaa is qabu chirradhame.